Abbaan numa. Galatoomaa. Gargaaruudhuma irratti Rabbiin gargaaruudhuma gargaara rakkatee gargaaramuu irraa Rabbiin ajaa'ibsiisaa baasu akkas. Hayyee. Mee nama meeqan barbaada jalqaba? Anuu nan galmeessaa bara sirriitti. Nama 200 jennee xiqqeessni laata. 5000 Ummu Khaalid wa Khuluud birrii 5000. Birrii 5000. Birrii 5000. Barakallahu. Galmeessi. Ayyee. Ayyee. Maasha Allah. Qoy. Eeshi. Zumee Aggaarumee addaan nu baasi. 2000 moo 200,000 kee jette keenee kuma jechuudha. 200,000. 2000 jechuudha. Marhaaba 2000. 2000 naa 2000 galmeessi. Na galmeessi. Obsi furtuu hundaati 2000. Ayyee. Zumee naa galmeessi. Ayyee. Zumee Aggaaroo galmeessi. Galmeesse. Obsi furtuu waa hundaa teette? Marhaaba. Hayyee Zume galatoome ulfaadhu. Jazaakumullahu khairan inshallah. Nama meeqaa qabna amma? Dhukkuba. Mee maali dhukkubni namaa? Maqaa wayiiti. Birrii 3000 namni nuu kenne amma kana darbee jira qoy. Haya. Liinkii. 7000 naa galmeessaa jedhee. Hayyee marhaba. Mucaa Fiqirii jedhaa maqaan isaa. Birrii 7000 galmeessi baarakallahu fiik. Hayyee. Hayyee. Ulfaadhu galatoome ahabbakum Allah alladhi ahbabtanii liajli. Rabbi si biraa dhaabatu, Rabbi si biraa dhaabatu, Rabbi si haa tiksu. Namoonni qofti hin ga'a gareen waa tokkollee abaluu fi abaluu hin qabu bara. Amantii hin qabu, rakkataan amantii hin qabu, rakkataan rakkinni amantii hin qabu. Xaahir Tamaam. Eenyunuu rakkata, eenyunuu rakkata, eenyunuu. Birrii 200 naa ol Muhammad Saanii qarshii 200. 3000 gadi deebisi. Kana. Koo haa ta'u. Dhukkuba jedha. Garee maqaa kaasee akkana jechuun barbaanne fani bira dabarfadhe waa biraatiif miti. Jibba keetiifis miti. Dhiisi haa ta'u. Jibba keetiif osoo hin taane akkanatti garee jedhee sii fi nama biraa ati namoomaaf gargaaraa jirta malee. Abbaa Ammaar birrii 3000. Namoomaaf gargaaraa jirta malee garee miti nuu galeera. Abbaa Ammaar barreesse. Abbaa Si galee? Ammaar birrii 3000. Allahu akbar maasha Allah. Dhukkuba jedhee jalqaba maqaa kee waamu. Ati dhukkubaa miti fayyaadha malee. Birrii 200 guyyaa sirna Namni waadaa nama ofiitiif galeera. birmatu dhukkubaa miti maqaan isaa. Fayyaadha fayyaa. Rashiid Waaqan Rashiid. Abbaa feete ta'e. 200. Maaliif jennaani namumti agaltee dubbiin dubbii rakkataan amantii hin qabu, rakkataan daan hin qabu, rakkataan 30,000. gara hin qabu. 30,000 Allahu akbar. Eenyuun? 30,000 jedha maqaa eenyudha maqaan isaa? Birrii 30,000 Allahu akbar maasha Allah tabaaraka rahmaan carraa kanaan maqaan gaariinis amala gaarii keessaayyii. Maqaan gaariin Amala gaarii keessaayyii baarakallahu fiikum. Izzaddiin. Eewwan inshallah Xaahaa Jimaa birrii 5000. Xahaa Jimaa. Xaahaa Jimaa birrii 5000. Birrii 5000. Allahu akbar. Ulfaadhu. Izaddiin jechuuf deeman natti fakkaata shan birrii 2000. Maasha Allah jazakallahu khairan inshallah. Jaalattuu diinii dirhama 500. Dirhama 500. Dirhama Allahu akbar. Alhamdulillah. Galmees, Muslim Aljazeera birrii 2000. Ishoo. Allahu akbar. Alhamdulillah. Bilaal Seefuu. Alhamdulillah. Rabbi Huseen Seefuu yookaan Huseenaa keenya birrii 5000. Huseen keenya birrii 5000 Huseen Seefuu. Huseen Seefuu. Birrii 5000 Huseen Allahu Seefuu akbar. Baagaruu Baamuusaa. Mantiinaa qarshii 5000. Eessumeedha. Jaallattuu diin Huseen Islaam. Seefuu Baagaruu Abbaa Huseen Seefuu Abbaa Garuu Abbaa Muusaa Mantiinaa qarshii 5000. Qeerroo Anniyya. Qeerroo Anniyyaa. Riyaala 500. Sadacha jechuudha. Ahaa. Qeeyyoo Anniyya jechuun sadacha jechuudha. Achumaan beekaa deemi. Anniyya jechuun naannoo Jimmaa yoo dhufte sadacha Sadacha. jechuudha. Khaliifaa. Riyaala 500. Khaliifaa King Jimmaa birrii 500. Allahu akbar. Khaliifaa King Jimmaa qarshii 500. Ilhaam. Ilhaam. Ilhaam birrii 5000. Allahu akbar. Maasha Allah. Galmeessi. Galmaara. Hundi galmaara. Meeqaffaadha nama meeqaffaadha nama 200 barbaade. Anis 20,000. Allahu akbar. Fiqirii gurbaa silaa. Birrii 20,000 haa ta'u itti dabaleera. Marhaaba ishi. Sanaa gar ture birriin inni sanaa jette birrii meeqa ture? Birrii kuma Dubbii ishi gaaddisa. lama ture. Eewa. Gaaddisaa dhugaa qarshii 500. Birrii 500. Sho. Kulsuum 8000. Allahu akbar. 8000. Khaliifaa King 500. Khaliifaa King 500. Allahu akbar. Maasha Allah. Beekana beekan. Amma manzumaan. Deddeebisa jamaa gariin deddeebifnaa nama raafama. Sho ulfaadhaa galatoomaa. Ishoo baga bira dhaabbattan. Uummata bira dhaabbachuu qabu bira dhaabbattanii baga dhaabbattani. Uummata akkatti waa wallaahi Na'imaa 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 Na'imaa. Meeqa? Ishee Na'imaa Umar qarshii 500 naa qaba. Na'imaa Umar qarshii 500 naa qaba. Galatoome ulfaadhu. Haya Alaamuddin. Alaamuddin Kamaal qarshii 200. 500. Alaamuddin qarshii 500. Akkas warri biyya keessa jirtan hundi keessanuu nuu birmadhaa. Warri Rabbiin waa isin biratti beeku. Warri Rabbiin waa isin biratti beeku. Kennuu kana Rabbiin namaa kenna. Yoo Rabbi namaa laaffise malee. Ibsaa Qawwee. Nama hundaan ta'u. Birrii 500. Namni biraa dabarfateera. Ayyee. Ibsaa Qawwee. Eewa. Birrii 500. Bayaan Harargee. Bayaan Harargee qarshii 500. Birrii 500. Oromoo qarshii 5000. Oromoo Jimaa qarshii 5000. Eewa. Oromoo Jimaa birrii 5000. Bayaan Harargee akkan. Marhaaba. Dubbii ibsaa galmeessitee abbaa. Galmaa'eera. Haaya ulfaadhu. Hayyee. Oromoo. Oromoo Jimaa. Mustafaa Jamaal qarshii 500. Abbaa Dursaa qarshii 500. Eewa Abbaa Dursaa. Abbaa Dursaa naa qabe Abbaa Dursaa. Yuunus qarshii 500. Yuunus qarshii 500. Mubishaa qarshii 700. 700 eewa. Akkan. Mubishaa qarshii 700 naa qabdee. Marhaba. Rakkoon beektaa ammoo wanni haasamaa jiru direct wayii itti jiramutti jirra waan ta'eef. Akkas eeshee. Kun eenyuni? Maqaan isaa dubbisuu nama rakkisaa 400. Maqaala wofu aga nama rakkisa barreessuun isaa qarshii 400. 400 maashaa. Amma waan amma Jazakumullahu khairan. jettee waan qabdu nutti. Jazallahu rabban naasi rabbiin jazaa keessan khayrinaa isiniif kaffalu. Ulfaadhaa ayyee kun akkuma kana kun oola. Yowwana uummanni naannoo dhiyaa Harargee gabaa dafinoo hawaasa na bira dhaabatu hin qabu. Qarshii 200. Hinuma uumama biraatii miti bar hanganuma bar. Hanganuma bar. Ayyee anis qarshii 5000 Jimmaa biyya jaalalaa. 5000. Argaa jirtanii. Anuma qofa colleen siyaa bara nama. Munawwar Amaan 200. Ayyee. Maasha Allah. Ayyee. Nabiil Umar qarshii 200. Ayyee. Amma Jabaadhaa shoshu maasha Allah. Jazakumullahu khairan. Akka haala kanaan yooni nama biyya keessa argadhe nama 5000 malees keessaan ba'u kaa. Insha Allah ta'ala. Maaliif jennaan? Wal duukaa birrii 5000. Eeshi wal duukaa. Allahu akbar. Wal duukaa beestu Oromoo jedhama maqaan guutuun isaa. Dubbii kana beekan eeshi Oroo shaa. Shaa 10,000. Yaa maasha Allah. Jazakumullahu Dubbii kana beekan deddeebisa jamaa. Akkaawuntii meerri warra dheefan irra deebinee akkaawuntii maxxansinaaf insha Maxxansinaaf. Koomantii irratti amma kun seenaa. Eeshi. Maal jedha like 5500 like my love like my life. 2G jedha 5500 eeshi. Wal duukaa best qarshii 7000. Qarshii 7000 jedha. Qarshii kee wal duukaa best Oroo qarshii kana naa sirreessi. Kuma mee barreeffama kana naa sirreessi. Wal duukaa naa sirreessi qarshii 70,000 jedha waan ta'eef. Usmaan Alii birrii 5800. Maasha Allah jazakumullahu khairan. Ilaame akkaawuntii isinii gadi nama koomantii irratti isinii godha insha Allah. Akkan liinkii feesbuukii maali wanta kana waliif ergaa. Ayyee akkaawuntii koomantii irratti. 7000 wal duukaa qarshii 7000 naa barreessi abba koo. Barreesseera. Akkanumatti wal bira dhaabban hamma bariitti akkatti wal dhiifnee deemnu hin qabnu barii abbaan isaa malee waa biraatiifuu namni haasaan taane haasa'uufuu bilbilas bilbilni cufame moo? Asitti jira. Namni as keessatti jira. Ayyee bilbilli keenya duwwaa 9 79 79 79 94 bilbila dhaabbata egereeti. Falmataa sabaa akkam nagaadhaa jirtaa? Nama rabbi nan salphisin. Wallaahi. Uummata kana abdachiiseera, xalayaa barreessiseera. Na salphisee illee hin beeku wallaahi. Wal duukaan qarshii 7000 wal duukaas best Oroon qarshii 7000 galmeessite taate galmeessineerra wal duukaa. Wal duukaa siif haa kennu rabbi. Wal duukaa siif haa kennu. Wal duukaa waan kennamee hin dhumne. Kennuu kana rabbiin namaa kenna. Ishee Abdurree qarshii 500 Abdurree. Abdurree qarshii 500. Wallaahi. Eeshi Imran ilaalaan jirtu. Akkaawuntii isa bira koomantii. Fungii viidiyoo. Fungii viidiyoo jedha tokko. Nama biraan nuugaa akkana kun oola. Abdurreen qarshii 500. Fudhattaniimi? Haaya. Barakaatu. Maal jedha si fakkaata? Haaruun Asad qarshii 5000. Ayee, wallaahi nan qaanfachiiftu akkam. Anoo sin beeka. Fungiin qarshii 2000 barreessite? Fungiin qarshii 2000. Peejii keenya irraa garee WhatsAppii fudhadhaa, achi keessaanii garee irratti galtanii achirratti yeroo galchitan add gochuu dandeenya. Ayye. Oye, eenyuun kuni Abdiin koo suma qarshii 4000. Sa'ad nashiidaa jedhii fi maali nashiidaan kan keessatti hin hojjetuma? Annan galmeessaa rakkaa. Haya, Sa'ad, ayyee, galatoomi, ulfaadhu. Naa ol galatoomi. Akkasii. Ummu Abdurrahman. Aye. Ayyee, wanti irratti Birrii Itiyoo 3000 Ummu Abdurrahman. turre, amma immoo gara Ayyee. TikTokii jijjiiree jirra. Haya, Feetuu. TikTokii fayyadamte malee sitti agarsiisa. Feetuu Jimmaa qarshii 5000 Feetuu. Ilaamee ustaz, namni ustaz Raayyaa argachuu barbaadu jira jedhe, kan dhaabbata ta'e maallaqa galchuu barbaadu jira. Isiituu gaafadhaa itti live irratti asiin harkaa badeensi aan beeku. Namni dhaabbataan gargaaruu barbaadanus asirra Ilaamee dhufuu garee Garee ofii WhatsAppii jira. Eewa. Garee WhatsAppii sana ragalaati. Achirra achi keessa jirra hundi keenya iyyuu. Ismaa'il Muhammad qarshii 500 jedhee Faatuu jira. Jimmaa 5000. Ismaa'il Muhammad. Ismaa'il Mahammad qarshii 500. Hayyee. Feetuu Jimmaa qarshii 5000 galmeessite. Hayyee, marhaabaa. Dubbii kana beekan deddeebisa jamaa gareen deddeebifnaan namarraa fahama. Warri Facebookii mirqaana dhabanii jennaan. Oh, Useriin 4000. Kuma salaam barakaatu jechuun isarraa. Feetuu Fatuu Jimmaa. Fatuu Baggan. Userii. Keellama. Maqaa keessan jala barreessaa. Ansaaroo Adaamaa 5000. Eshi, Feetuu Jimmaa, ayyee. Dubbii kana beekan risaalaa rasuula wal ga'uun saanafuu. Kalimaan ilaahii ol ta'u malee nafu fagaatoo dhiyaatoo tolusa daddabu labsiin isaa qofti qarame nafu gaafa namni hojjatee hojjechiisu dhufu rakkoo duniyaatiin uummatarraa cufu jireenyi gaariin sun waa dhabame nafu khayrii addaan godaane kan walitti fufu gaafa namni addunyaan itti haajomtu dhufu dukkanaa'ee nafu akkasi. Commentiirra kaafeen jira. Fatuu Jimmaa birrii 5000. Commentiirra kaafeen jira. Asirra nama baasuu dide malee. Wanti godhamee. Akkaawuntii babadaa jiru namoonni baay'een. Akkaawuntii gaafachaa jiranii. Akkaawuntii akkana. Akkaawuntii kanaaf utuu agarsiifne yookaan. Yoos jiruu bareeda. Gammada. Yoos jiruu bareeda. Jiraanna gammannee. Suudee Zaakir birrii 3000, 30,000. Kunooti. Suudee Zaakir birrii 30,000. See boran. Gammadaan birrii 10,000. Yoos jiruu bareeda. Jiraanna gammannee. Kunoo akkaawuntiin. Meeyiruu jedha. 3000. Ela. Akkaawuntiin dhaabbatee egereeti. Screenshot godhadhaadha. Kunooti kan jiraa. Meeyiruu birrii 3000. Kan Oromiyaa Kooperaatiivii. Kan Gamtaa Itoophiyaa Oromiyaa. Akkas. Kan Itoophiyaa. Akkana. Asii kun. Dubbii kana beekan deddeebisa jamaa gariin deddeebifnaan namarraa fa'ama. Aishaa Oroo birrii 5000. Aishaa Ooroo. Birrii 5000. Aishaa Ooroo. Maasha Allah, Aishaa. Ayyee, galatuma, ulfaadha. Irraa kee balu. Muhammad Amin Haji Nuuruu birrii 5000. Muhammad Amin Haji Nuuruu Geembee isa Barre. Isuma ta'a. Isuma taa'ee. Muhammad Amin isuma ta'a. Muhammad Amin Haji Nuuruu Geembee, abbaa mana nyaataa Abbaa Jifaar Jimmaa. Jimmaa keessa Abbaa Jifaar mana nyaataa qabu qarshii 5000. Akkaawuntii nama hedduu gaafataara amma keenya kaane commentii irra kaa'uu hin dandeenye. Muhammad Amin sun ta'in gaa Abbaa Jifaar ምግብ ቤት. Ilaamee, akkaawuntii namoonni barbaadan Facebook pageii Facebookaa Ustaaz Raayyaa irra jira waan ta'eef achirraa fudhachuu dandeessu inshaallah. Dammee Shaashee. Akkaawuntii commentii irra kaa'uu hin dandeenyu waan ta'eef, TikTokniin nu heeyyamuu dide waan ta'eef inshaallah. Facebookii irra jechuudha. Facebook irra seenaati liveii amma ture irratti akkaawuntiin hundi jira inshaallah. Kanaa'oo. Warri ilaalaa Achirratti isinii keenya. Warri ilaalaa jirtan screenshot godhadhaa. Warri mololaa jirtan asirraa ilaaladhaa kunula. Warri amma ilaaluu dandeessan kanooti qoy. Alakkarran ka'aaf. Akkana. Screenshot godhadhaa. Screenshot godhadhaa mee. Meeshaa mul'ata sirriidha. Lakki duddubbeedhaan mul'isa kaameraa dudubbeetiin. Haa duuba garagalchanii. Kaameraa garagalchiitu malee hin ta'u. Kunuuti laa. Imraan komantii. Kottu qabi Imraan silkii. Ala. Barakallahu fikum. Hundi keessanuu asirraa laaladhaatii ar tokko laayivii haasaadhaan kunnee isin keessummeessina yoo kun. Jedhaan niyyaa keessan ittuma fufaas. Niyyaa keessan itti fufaa asirraa immoo iskiriinshuut godhadhaa kun. Iskiriinshuut akkaawuntiin kunooti. Barakallahu fikum. Itti fufaa inshaallah. Daqiiqaa 2 wahii isinii obsina inshaallah iskiriinshuut godhadhaa hundi keessanuu. Kan koo fuute? Laayiviin warra jira. Bareedduu. Daqiiqaa 2tu isinii obsina amma sitti daddafaati inshaallah barakallahu fikum. Akka addaan kun addaan kunnitti. Koppii liinkii godhaa jabaan. Halo Jamal. Konnekshinii. Halo. 1000. Niyyaa keessan itti fufaa. Eessa jirtu? Salaamu alaikum. Tiktookiin seentu Wallaggaa fi gargaarsa wayii godhaa jirti. Maaf dhaggeeffatamaan seentu? 1000. Ati maa? Erga dhalanii. Biddena jalloo wayiiti moo haadiyoo seentu? I am his lover. 15,000. Dhaggeeffachuudha maa kan kee? Kan kee dhaggeeffachuudha gabaa wajjiniin. Ilaa Imraan barattuu yuunivarsiitii Bahar Daari. Maqaan isii Ilhaami. Jamaal. Qarshii 15,000. Allahu akbar. Maashaallah. Koo ergadhu kaa aad goona. Warri kaan immoo dhaabbata gargaarsaa. Ilhaamin ittiin. Ergadhu aad goona. Bakka Imraan ga'a. Imraan Jamaaliin galchi. Akkaawuntiin ga'a. Marhaba. Alo. Ustaaz. Hayya akkaawuntii Yuunivarsiitii Bahar Daari. qabadhaa. Nidi baankii. 15,000 kennatti. Barattuu yuunivarsiitii Bahar Daar. Hin fudhata. Barattuu yuunivarsiitii Bahar Daar. Barattuu yuunivarsiitii Bahar Daar qarshii 15,000. Ilhaam maqaan isaa. Ishi Foozii anis qarshii 10,000 Fooziin. Yaa Rabbi alhamdulillah. Akkaawuntiiwwan immoo kan isinii. Yaa Rabbi waan hin qabne irra sii kennite gooftaa koo ati immoo kan kee qabdaa qeerraa kenniif yaa Rabbi. Wallahi namni haalii ofii gargaarrachuudhaa fi fooyyuu akkatti jira. Garuu waanuma hin qabne irraa arjooma gaa maal godha. Rabbiin immoo waan ati hin beekne waan fuudhamee hin dhumne sitti kenna. Jamaaliin galchite? Ergateera? Gargachuun nama. Raahaa biyyaa 100. Hin erganne. Ergadhaa Ustaaz Jamaal. Mee Jamaaliin erganne? Warri ergattanii jirtan bootaa gadhiisaa namatu guutu. Aha akkana. Kan jira baasu? Baasuun danda'ama rakkina hin qabu. Ani hin beeku. Ayyee. Shee Jamaal hin erganne ergadhaa. Shee Jamaaliin erganne? Jamaal. Dubbii kana beekaan deddeebisa Jamaa. Afrikaan First 20,000. Afrikaan First. Afrikaan First. Ayyee. Hospitaala Leenaa Gurraachaadha. Hospitaala Leenaa Gurraacha. Leenaa Gurraacha. Haaya. 20,000. Anishaa Allaha birri 10,000. Allahu akbar. Rabbiin alhamdulillah alhamdulillah. Dhugaadha. Saaraa. Jamaal ergateeraa gaa? Alhamdulillah. Nuuf kenne Rabbiin alhamdulillah alhamdulillah. Nuuf kenne Rabbiin ayyee. Muni yaa Ali. 3,000. Ayyee sirri. Muni Ali 3,000. Akkan. Nuuf kenne Rabbiin alhamdulillah alhamdulillah. Ayyee Jamaal seenee jira. Uummata kanaaf mee du'aa godhii fi Jamaal Aliyyee ayyee Muniiraa Munawwar Amaan. Munawwar ayyee Jamaal 200. Labbeek. Jamaal nagaamu sagaleen kee ayyee Sawsan Nuuri. Eewa. Sawsan Nuurii 5,000 Allahu akbar. Maasha Allah. Ijoollee buna gurraacha isinii fidanii aannanitti isinii kana kana. Lakkii nuti amma. Ay oo raayyaa hayyee dhaga'eera. Jazakumullah. Jamaali. Jamaal. Labbeek. Jamaal du'aa godhii fi mee uummata keenya kana uummata keenya kanaaf du'aa godhii fi. Ni dhaga'amamu sagalee. Galatoomaa ulfaadhaa jedheenii namoota ammayyuu wanaa nuun iyyatanii jiranu. Warra garee WhatsApp irras galee guyyaa kennataa oolee. Rabbi waan inni kennate hin finne itti kennu jedhi du'aayii godhii fi rakkataan beelli baan laman kennu jetti ijoolleen dhugaadha beelli baan laman kennu. Akkuma beekamu uummanni keenya dhihaa uummanni keenya naannoo dhihaa Wallaggaa keessa rakkoo hamaa keessa jiru naannoo gabaa dafinoodha achi hamma dhaqee toongoo ga'utti uummanni yaa'ii adda addaatiin osoo waa tokko hin hojjetatinii nan Jamaalitti maa jiruuf immoo maal Jamaalii wal biran jirtanuu akkan jenne Jamaalii xiqqoo namatu duraa dhibamee jennaanii dira dawaa jira kanaafi. Waan walitti haasaa turre sanaa fi du'aa uummata kanaa godhiif inshaallah. بسم.